Deemsa guyyaa 11tiin booda galaa fixachuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba bahaa godina Baalee keessa socho'u firii mukaa nyaachaa imala isaa itti fufaa jira. Imalli keenya hanga ammaatitti akkuma itti fufee jira. Eega bakkee duraa qubsuma duraanii isaa irraa socho'e guyyaa har'aa guyyaa 11ffaa keessatti lolli bakka lamatti itti ta'uudhaan lola kaan cabsee keessa ba'ee injifannoodhaan keessa ba'ee imala isaa akkuma itti fufetti jira. Kanaaf deemsa guyyaa 11n booda galaa fixachuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo baay'ina baay'isee yoo beela'u osoo deemuu firii mukaa jigee argatee nyaataa ture. Kanaaf yoo Rabbi jedhe akka injifannoon xumurru ni amanna. Inshaallah. Kanaaf bakka jirtanitti uummanni Oromoo nu faana ta'uu qabdan. Bakka jirtanitti uummanni Oromoo nu faana ta'uu qabdan. Waraanni bilisummaa Oromoo beelaaf dheebuuf kana abdiin kutanne ta'uu isaa asumaan isin hubachiifna. Firii mukaa naannus beelaa dheebuun dararamnus abdii yoomuyyuu hin kutan. Haa keenya gargaarsuwanne kaayyoo teenna galmaan ni geenya ni injifanna. Waaqa muka firii mukaa nuu fide kana imala guyyaa 11tiin booda waaqa firii mukaa muka agamsa jedhamu muka maqaan isaa agamsa jedhamu karaa keessatti nu hojjechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo akka gaarii sooratu jira. Kanaaf kun galata waaqaati. Waan Rabbi nama soore sooratanii qabsoo godhan. Abdiin kutan yoomilleen abdiin kutan yoomilleen abdiin kutan. Yoomilleen abdiin kutan. Imalli keenya akkuma itti fufetti jira. Injifannoo uummata Oromooti.